Raachee koo buskuutii koo sukkaara koo Uffee, inni dudda koo karammeellaa koo damma koo. Oko. Gizeen silaalee jedhu dhiironni hundi maal akka ta'e hin beeku haawultii natti fakkaatan maaliif sila? Ara wayne. Ara wayne. Eenyu waliin jiru sila eenyu inni kun? Haawultiidha. Hawultiidha hawulticha. Hawulticha keerooti. Eh, dhugaadha hawultiidha akka dhugaa keeti. Yaada faate. Hawultiidha Okay, siif hawultiidha. mubaarakiyadha. Mubee. Lakkii hawultiidha malee siif hawultiidha. Ayi gaafa biraa mitiim gaafa an argitu isheen gaafa an argitu No, raachee koo. Akka si jaaladhu ni beektaa miti. nan beekaa dafaatii koo. Beektamu hin beektu. Akka si jaaladhu osoo nama biroo jaaladhe warroota kaayiroo kana keessa jiran keessaa nama tokko jaaladhe hanqaata ilmoo irraa dhalee bar. Akka si jaaladhu. Warri Raachee ilmoo maaliif qabne bareechitanii waliin haasoftan nan ba'an? Raachee Eh? nan ba'a maaliif bareechitanii waliin haasoftan? Qoy maaliif xinnoo taphattee baata? Jechuun maa baatamaa jechuun karaa waan nu dogongore nu sirreessitaa qoy kan deemnu. Deemi qilleenseen. Maal jechuun? Raacheen fuusisaa irraa naadha koo. Waan guddaa Fuusisaa balleessite kaateeti. Raacheen fuusisaa jiraan. Raachee koo Okay. hin dhagahin. Fuudhuu jechuun azaaba addunyaa tanarraati. Akkanallee jettee. Maaliif? Heerumtee argitee naa jedhiin raachee koo. Heerumtee argitee naa jedhiin. Warri heeruman haadha Qoy maaliif galfatanii akka jettu kanis kan ishees dhaga'in kan kees dhagaa. Amma Maaliif kaayiroo akka? keessatti laal kaayiroo keessatti asliin jaartiin ariitee kilaasii addaa bula. Azaaba Mubaarak ariitee Itoophiyaa galchiti. Azaaba moo azaaba miti. Sheeka maal qorichaan tuutaan nyaachisuudhaaf fudhattee kopha bahe. Indee. Raachuu raachuu ahlan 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 wasahaalan. Ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan. Dhuguma hawultii fakkaadhe jedhamu adda jiru. Habiibi akkami? Akkam? Jirtaa? Nagaadhaa akkam jirtu sheeka? Nan daganne habiibi ati nama gaarii. Nan dagannemi? Indee sheeka akkamittan isin dagadhanne? Baay'een sheekaanii maaliif akka ta'e hin beeku. Ilmoo ilmoodhuma sooressaa ilmoodhuma sooressaa natti fakkaata. Ees. Raachuu koo waan ati natti fakkaattu bara ati faatii ilmoo haftaamii na fakkaata warra xiyyaara oofu. Warra xiyyaara oomishee. Mubee. Namni si ilaalee fayoo Akkam nagaa mubaarak jirtanii? ilaalee siin si ilaalu rabbi naa dhiisu Reefa bakka. sitti mul'ata sa'aatii tokko erga lafarra gangalattee kaate reef sitti mul'ata. Raachuu long time walin agarre raachuu si guyyaa maraa wal agarra raachuu walin agarre sanumaaf haadha faaxee faa walin agarre amma laala haadha faaxee akkamati. Jira ani waan naaf fidde hundaa raachuudhaaf yoo geessite Haadha baateen isii paantiidhaan uummata keessa si dhaabdee amma wanana ni sirraa buudee malee kan biraatii miti. Haadha baatee haadha Haadha baatee faaxee nan jaaladha barani haadha faaxee isi jaaladha lubbuu Haadha baateen akkamati. isii gaafa adabbii geemii hojii taphattanii geemii taphaa hojii taphattee jennaan paantiidhaan uummata fuuldura si dhaabde san. Atillee kamana Paantiidhaan? atillee kamana Ana rabbitu jaalala Wallaahi paantiidhaan ni dhaabate. Raache paantiidhaan dhaabate qabaan. Paantiidhaan sheeka? La la la. Isheen akka paantiin dhaabate. Yoo yoo ta'e hoo yoo ta'e hoo ee paantiidhaan ish mushkila paantiidhaan ish mushkila. Jechuun koo paantiin maaf barbaachise reen Oi, baastanii isa. paantiin uffataa miti. Uffataadee laminde. Raache. Paantiin uffataa miti. Raachuu. Ara maal godha paantiin? Andar- Paantii bira keessanii taanaan maal godha ree? Edda achi Paantii keessanii jechuun bar baastanii. maqaa uffataa tokko. Paantii jechuun maqaa uffataati. Akkuma kootiin jiru, akkuma surreen jiru, akkuma jakkeettiin jiru gosa pa- gosa uffataa keessaa paantiilleen gosa tokko. Sirriidha. Kalaas Isin ati paantii booda waan understand nama biraa goota qabdu. bara ati nama barate. Ati nama barate daftee namarraa fahamta. Sheekaa paantii booda wanti biraa jira moo Dhugaa Zinnanyaadhuma jette jira. Raachuu jechuun bar nama waggaa 13 baratee ka'ee deebisee ammallee barsiisaa yuunivarsiitiiti bar Mubaarak Musammaa see taate. Qotee bulaa ganda keessaatti bitate. Deemu mee maalidha? Zaalaadha ta'e. Miira keessaa Mubee baay'ee koo mubaarak. garraamii koo. Yoo Deemi. arti baraan. Biraa si hagabbu. Dhugaa rabbi baay'ee Lafasitti si mul'ata? yaadi. Jirtanii ofii hundi keessanuu. Lafasitti mul'ataa jira? Jira sheeka akkam isin maalo. Beekoo garraamii koo. Nagaa raachuu. Nagaadha sheeka. Giraa Igbaash. Wallah bareeda jira akkami ati nagumaami. Dhugaa rabbi dimpliin keessan jira miti. Kolfaa. Dimpilii qabaa? Taadiyaa kolfaa. Akkas. እግዚአብሔርን አላቸው dimple bareedaa qabu dimple. Dimple qabdee naan jedhe gaa. Keessa jiraam hin jenne raachee malkateeffatee ka'e. Dimple qabdee Miira keessatti galche mubaarakati. Qaalittiin lakkaftee akka dhufte hawultiidha dhiirri hundi jettee uummata dhiira guutuu arrabsite raachee malee. Tum. Gaafa raachuu argee Mubaarak ilaalu hawultii natti fakkaata jettee gaaf tokko akkamitti akkan kolfe. Hangaafa raachuu ilaalee Mubaarak ilaalu Mubaarak hawultii na fakkaata jedhe. Gaaf tokko dhuftee maalitti irra raachuu koo gaafa Dhiirri hundi hin jennee maal? gaafa No, si an dhiira ilaalu. hunda hin jenne akkamiin dhiira hunda jedhaan. Dhugaadha ga'ee. Hamzaa gaafa ana laalte Hamzaa gaafa laalte. Rakkatta dhiira. Adafaati. Ismi ati bakka san raayyaa raachee koo maal Bakka mee madaasiin mee maal haa jedhu mee mee waan dubbadhuun dhabaaba. Bakka madaasiin tuqin. Raajii Giximii Ingiliffittii sana adafaate giximii Ingiliffittii sana isaanaaf gaxxamte. Giximii Ingiliffaa sana isaanaaf gaxxamte gaaf tokko. Ingiliffa maalii beekti itti dhufe gaafa sana. Mubeen caqacaqe baqa mubeen hin caqacaqin cal jedhe Raachee baqa. koo siif jecha miti an giximii miti jechuudha. Dingiliyyuun kenna siif jecha jechuudha. Waay. Lahan Anatti immoo nama biraatti garuu. Kamal Abdallaa yoo ለአንተ ብዬ የሚያስደርግ ነገር የለም አድርጋለሁ። የኔ ጀግና፣ የኔ ጣፋጭ ወይኔ my lipstick እኮ ሊፕስቲክ suma dibattu. Rajab. Hidhii kee irratti na kaawwachuuf ችግር የለም. maali jirtan? Maali jirtan geemii taphatu heddammoo. Ee geemii taphanname. Anaa Geemii raachee Mubaarakii fi akkaawuntiin sheekamaa kun haarawaa namni bira annoo miti. Isin dubbisuu dhufe ani. Ayi xinnoo taphanna King Kamal xinnoo taphanna fataa inni otuma haasuuf geemii taphanna. Ee paantiidhaan dhaabachuudha yoo dandeessa. gara kiyya godhe raachee koo. Laa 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 anaaf alafaatee waan taane nan ba'a ammuma kun. Anafaatee gara tokko fidi. Allahu akbar Indee lamchillee. hundumti keessan minnoo anaan na jibbitan. Laa Laa anaa ati anaaf raacheedha raachee koo. Haadha faatee kiyya. Anaaf haadha faatee raacheef Gara kiyya naan tuttu'ee sagal gubadha malee. An du'ee bada malee gara kiyya naan. Lakkee namicha King Kamal Abdallaa jechuun nama family hin qabne tokko family naan dhageessa. Geema beellamaa inni qabate iyyuu Oromoo ilma Oromoo miiliyoona 60rraa dhalate ta'ee anaaf aslii qofa dhaqee leenca kenneef. Lakkii immoo waan amma deemu. Geema akka namaatti qabate. Dhiisii giiftiin hin madaalamu bar giiftiin horiidha jaalatanii siin kennan jibbanii siin kennan garii miira keessa seenee gisee ati bootu sitti gadhiisa san dhugaan seeyin Oromoon na jaalatu miliyaana Kalaas king fooniin hin madaalamu. kingi kootu bakka. Fodhu. Fodhu. Adda deemaan jiru mube adda deemaan jiru adda Maatu deemaan si jiru. jaalladhu dhuftee atis qaalittiin dheertu. Raachee yeroo si ergu warri kaan ashaangulliitii hawwattii natti fakkaatu jettee ol na lakkaa'u. Guys, tap Ati godha dhuftee tap godha. Mubaarak natti hin gammachiisin Abdullahi tap godha. Raachee koo Tap godha. yoo mooyattee yoo mooyannee jenne jechuudha boru laal hoteela Finfinnee keessaa isa guddaa jedhame geessee si nyaachisuu Guys, qaba. taphinii dhabannaa sadiin baay'isa. Guys, guys. Guys, please. Kalaas Kunoo. ni moodha. Nice Ni moodha. triple. Sadiin baay'isa Guys, sadiin baay'isa guys. sadiin baay'isa jabaadha guys. Boonasiidha kun. Guys, double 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 triple Guys, guys. family triple. Sadiin baay'isa family. Jabaadha. Allah harka Jabaadha mubarak guys. dangatina. Amma sagidaallo. Harka mubarak dangatina na ajjeesa. Sadii akkasi. Abibuchi, thank you. Thank you Hussein. Dabilii lammaffaa qabna rakkoon qabu tap tap godhaa. Tap tap godhaa guys. Lammaffaa dabilii ni qabna. Abshir ni moona. Abadan Haadha immoo nama Har'a baay'ee bareedde baay'ee. Beekaa koo akkam nagaa Jaha fayyaa keeti koo. jirta habibi. Haadha faate adabbii tokkoffaa. Amma Haadha faate har'a baay'ee bareedde baay'ee. Lubbuu kiyya bartama si argeetiin jedhe asuma achi fiigee waa diddibadhee kan Haadha faate tuusin gaafatin. Tap godha, tap godha akka. Eessatti? Anamma mubaarakiin yoo ka kushiina keessaatiin nu dubbisu maan natti hin fakkaatu Beekaa jechuudha. jirtu. Haadha faate qoy waan si gaafadha. Beekaa koo baga jiraatte akkam habibi. Eessatti sirbiin natti mataadhaan sirbitee mataa Mana kana akkaawuntii kana haara waa follow godha. Fuutee olii gad deemaa jirtu Facebook irratti argee warra Hunda balqaa bakka jirtan follow godha. Habibi akkana nurraa qara'aaran narraa qara'aaran. Jinniin nakkaatee Wallaahi ijoolleen amma zumaatti ta'e yoo qajeelumaaf ta'e rabbi si dacheen si haa ganu. Beekaa kiyyaa hin Maal bade hojii akkaawuntii narraa dacheen gubatee. jaraanuu gara haa galtu inshaallah. Maa inni haadha faate garuu ati akkamitti akka ta'uu dandeesse duratti himi. Baaroo dabar baaroo baaroo abbiyyoo baranii yennaan miira keessa gallee Akkaawuntiin kun haarawaa namatti naa kenne. Eessatti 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 qophii maal irratti? Xiqqoo yaati Mubaarak maal jabaatee Harargeen maakiif goota irratti. Okay. Jira qamisii diimaa wayii borciin kee immoo badeera si. Qamisii diimaa wayii uffattee Miira keessa galee jira bar miira keessa galee abbiyyoo fuudhee miira keessa na dhaqee. Jamiilaa koo Jamiilaa koo Akkam godhaa? Ooyi waan Wallaahi jedhu isheen natti godhanii sirba namni deeggadda Jamiilaa koo jedhu san irratti maa akkasitti dalagde nama 100 share natti godha maalaan wayii sila maal ta'e uummanni Ati kun. maa duuhit gootee akkam godhadhu Wallaalummaaf ta'e Rabbiin see kabalu. Inni kanatti dhiyoo. Inni itti dhiyee. Darasaa Tokkoffaa darree akka waraabuun hin keetii taane dubbise. tokkoffaa maaliif waraabdan lammaffaa maaliif gadi Baga waraabde baga waraabde baga Warri waraabde waraabdan baga maaliif waraabde. Maalidha inji? Warri Uummata gadhiiftan maaliif ardiin gadhiiftan? galchiisu, ardiin isin Warri galuu abaartan diddeebi'u. maaliif abaartan? Waa keessan nyaattu. Laa Waa laa laa keessan laa hin ina dhagahi dhagahi. Akiraatti yoo ofiisi. Maa waraabde ka jedhu baga waraabde Gara kun anatti duuba kana gannaa deemaa jiran argine wallaahi mubee ol ka'a qoy meen argita. Kaa'imee maaloo? Miila keessa hin galchi kaadha. Isi jedheen tagdardariin barbaade. Rabaate. Kaayaan isheen Raachee koo kophatti kophatti laaltaati dhiisi. Uummata Beekoo kanaa ta'e. waliin. Kan kee kan kee kophatti. Haadha faate akkasuma taatee iyyuu please si lammeeffachuun barbaada. Kunoo na kadhachuu eegale akkana karaa kadhaadhaan maqaa asliitiif mubaarakiitiif bahee galuu dadhabe. Numa na kadhatan numa na kadhatan. Si kadhatanii. Kunoo booyuu eegale laal. Si lammeeffachuun barbaada. Qoy kaayirootti akkasitti qalbiidhaa wanti hunduu. Maal Baga jechuudha lacha? Guys tap godha tap godha. Si lammeeffachuun maal inni? Maal jechuu barbaadde natti? Maal keessa si galcha bakka keessa? Maaf nan galchuu maaliif lammeeffatta? Akka ani Amma maal raachee naan waan jedhaa biraa wallaahi. Amma maal naan jedhaa lafa sitti makeessee haadha faate. Raachee bargitee tokko tokko Ati maal nama naan jettee dabeessee lammeeffachuu ariidha barbaada? gitee miira keessa seente. በአንቺ Mubarak ቀልድ gitee የለም። እሺ በአንቺ የመጣ በአይኔ የመጣ Abdee koo. Akkana si beeka kunoo lafee koo dugda koo. Duuda ሲገባ godhe. ማሪፍ ይኩን Haadha faate ilaaluu quufuun dadhabe viidiyocha. Sagalee irraa cufee cufee na dhiisicha. Viidiyoo kee qofa laala. Yeroo kudhanii ilaaleera. እንደ አቲ አከ በዚህ አይነት ኢስቴ Gizee ቦደን ይላል feestaan ዋን boorri ala ጎቱ sii ቤከ kaayame an keessa hin jiru. Oola kilaasiin takka hin jirti kottu achi galiiyyu. እደጭስቴ ቦደ ላልቴ ዋን Inni ተኡመሙ Kaayiroo አለፋቴ ani Mubaarak Kaayiroo jirta moo biyya እደረፍቴ ቦደን jirta? ይላል Haadha faate yoon ari'atame ati naa jirta. Gara biyyaa kana maal mi'eeffatteerta ati gara biyyaa kana deddeemaa jirta. Wallaahi kun kophaa koo guyyaatti ijoolleen na ilaalaa bulu kun kilaasii duwwaa keessa kophaa kan galadha haadha faate. Raachee maal mi'eeffateedha gara biyyaatitti harka lama moo sadii deebi'ee biyyatti. አኒም ቤኩ ደግሞ ፊንፊኔቲ ሲንዱፉ ማቹመ ጅማዳ Wal argitanii beektanii isin? Obboleessoo Finfinnee Sagantaa tokko irratti qofa wal argine. Guys amma dabalii ዮም ዱፍታማ ፊንፊኔ ሙቤ Nan dhufa garuu laachee koo galaafatamee oolee sitti hima dawwalee misin jira. ማን Ammuma himadhu Oromoo marri si haadha geettu. Hoteela keessatti guddina godhanii oolanii bar gidduu warra namaa wal lolu. Keessaan sitti hima. Inni biyya abbaa kee irratti Abboo hirriba malee nu Allahu bulchini akbar nutti himi waan obboleessoo taate. raachee serious rabbi si haa eegu. Si fuunu sadiin baay'isa guys. Tirpiliidha guys. Wallaahi Guys, tirpiliidha. hin gatiin Biyya abbaa koo. akkas mataa ol qabee natti dubbatu hin jiru. Dhugaadha. Maa inni?